Bilbilanii. Baala Nama miskiin duniyaafuu qobluma kana qabdi hundi qarraanfa wallahi qarraanfa maali namni akkana Maal? Abdiin piraankii ta'e jechuuf makiyya Ati abdiin ijoolleen badhiidoon sun haga akkas nu gootu ni. Deemboo machaara irraa haga galamsa qobalta. Ay, duuba ijoolleen sun akkas nu taphatanii. Tami ishiin Ijoolleen guyyaa piraankii nu goote lamaan naaf isin bilbilanii. Baala jedhe baala jedhe. Eh, baalagee. Wanta maa kiyyaalee sani wanta gabaabduu sana. Wanna sanii wanna urunguu san. Amma isin Qurxaa kiyya qurxaa kiyya. Tana qurxaa ta'e sana. Qoy. Qurxaa kiyya. Ee qurxaa ta'e. Yeroo maali tun qurxaa kiyya. Tana kazzaraa. Abdii Us dasu dasi us waan isaan nu godhan wallaahi hambaan akkana godhan naaf beeka. Silaa isin maa nama duuba nama hamattan. Ay. Tana qurxaa kiyya maakii miti maqaan maakii Ee miti qurxaa kiyya. qurxaa zammaanoo tana. Nee qurxaa zammaanoo tana. Qoy. Abdii kabaja wallahi lazim Kun kabaja. kabaju. Tana Oodee maaliif kabajna? Qonyonyaa Maaliif tana. walitti maaliif nama nama machiisti? Zamano Inde? gabbuusa Eh? gabbuusa abdee zamano. Eenyu gabbuus? Waan biraa hojii qabdin tiira wal feetani. Nima boo amma maaliif ijoollee arrabsamaa dhufee hangaree kun nagaan taa'u jirtame. Maali ati ogguu isaan Jechuun na yaadachiise na yaadachiise dhugaa isaa bana. Dhugaa isaa Maal bana. dubbatin ati? Gizee nu bilbilanii akkas nu godhan maal dubbatin? Maal dubbatin? Normaala piraankii sun godhanii bar piraankii Micoota ta'anii. kabaju deemsa Normaala. Normaala booniyyee. Normaala. Afaan baalagee bartan isin. Wanta gadi balleessitan normaala. Faashinii Normaala isin yaa. fidanii. Hai. Ayyee ijoolleen tuqun ayyee amma isaan rafu jira wallahi laazim ni naata. Dantaa maaltu nuun ga'e arabanii? Nuyi namni isaan akkas godhan naafi zammaanodha. Galgalan dubbata dokuutiin si bira turte amma Deem galgala argini namni dalagaa qabachitan. Saahiba kiyyaana qoba qobatti nu qabdanii wanna nu godhanii. Sirkuu meetar takkaaf deeqoo uff. Michoota irratti noos. Waalaikum salaam. Sirkuu Waa'ee ni nagaa nagaa. Nagaa qabda fayyaadha. Ee alhamdulillah wallah. Ijoollee eessaati? Baabbile. Ha? Ijoollee baabbileeti. Maasha Allah ijoolleen baabbilee fara. Ana 17 amman 18. Kunoo 17 ishiin illee akkuma miyyoo galgala. Qaraatii jabaadhu bareedduuti. Yeroon ijoollee amma 17 as gubbaa fitu hin jiru seerri naan ayyamu. Ijoollee baabbilee ijjee lafaa utaaloo kiyyaan na aarsu jira. Silaan kabajaan taa'e maali? Kabajaayyoon taa'e baranii kunis fadhii iddoo baranis. Dhiira qofa hirkata kattaan maa hirkatti? An barna qardaa waan kana ergatti maal barbaada qoyni itti as jalaa maal barbaada? No inni maali isa isaa hubuu siree amma inni nuunaa ta'an. Wanta micoo tana garuu warra wallaahi ija maakkitii fi caaltuu ni ilaala sana booda ishii tana. Wayif yoo na laalte wallahi akkasin na laale bakka isaan hin jirutti isaan tuttuquurra. Qurxaa kiyyaa fi akkanuma xaawulaa fi qurxaa kiyya kana ilaala jechuudha. Qurxaa kiyya kanaa fi xaawulaa. Gooni hanga si hafte kana. Si malee too. Wani dhiira barbaadduuf maal? Baddaan kun. Tamna galcha isa kun. Micoo Kennaan egaa. qurxaa na deebisaa asitti. Ishiidha. Bu'i gadi. Ah, aboo. Goobas. Namni hedduun nama tuqayyee. Sin tuqu. Qarshii meeqaan nama geessa? Firii xiqqoo. Am. Ati mumkin dasi jeetiyan. Mumkin jedhaa bar. Moo mumkin akkanumatti na arguu feeteeti moo? Yes. Mumkin na tuquuf. No, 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 no. Maaf si tuqaa? Ah. Maal jechuudha? Lafa jirtaa meetillee? Ayi soofaarra taa'aara malee. Osoo soofarra hin taa'in dura. No, no soofaarra taa'aa wombarii waan akkasii malee. Akkatti hin beekan isaan akkatti hin beektu idaati. Jaarsanii qabdaa jechuu kiyya. Akkatti hin galuuf. Jaarsan qabda jechuun. Ee taap taap godha gas share. Faamilii Ati deem ati deem tarta gaggabuunee naaf ishiin isinaappi walii deewwalla. Siifi eenyuun siif urjiin moo? Ee tara takka. Siifi urjiin isinaappi miti waan feetan hunda wajji haasoftan isinii nama naa deema. Akkan. Amantii firiidama dila kana. Waa intaa bilaashuma farra ciisu jiraan. Bagaa gammadda warri naa gammaddan kaa artanis bagaa artan. Say Gubadhaa jeen. gubadha. Namnummaan giseen online irra taa'uu wajji geemas taphatu wajji haasa'us urjii malee nan gammachiisu namni biraa tokkollee. Dhageesse. Dhageessan jiin warra dhaga'uus warra Maari geema kana mana jijjiirru naaf urjii mana taphannu. Geema feetan taphadhaa. Urjii wajji maal rakkoon qabu. Qoy gabbira Urjii ijoollee biyya alaa keessatti. natti yaadne akka feetetti haasa'e. Qoy wanni fattiin wanni simbaa fattiin lallabadhaa qoy. Urjii Yoo Wayyee maaruu. hin sodaatin akka feetetti haasa'e waan feete. yoo kalee waan taate jeetin dhaammadha qoy ijoolleen teenya dhufte. Malee waan taate. Yoo somni na bu'ee fa'a. Kalee gubbaa maaltu taa'u deemamee naa dhaggeeffadhooti. Amala urjiin beektu jaartiin tiyya namarratti bitaltu urjii. Duraan kalee si dhukkuba. Tana booda akkamiin nan dhukkubne qaba maari fooqii sirra jiga jiimi taraa takka. Urjiin bari urjiin bari dhala kalee nama dhukkubsituu miti nama fayyisti malee. Dhageesse. Hayi. Jaartumatti jaartuu naa jala jala jiraasa. Daama Naaf jala jala jirta urjii naa jala jala jirti isa. Gisee kana dalagaa gisee kana. Takka takka yeroo dabalee gaafadha. Urjii tana bakka urjiin tuni si kabajji urjiin tun si jaalatti si kabajji maal rakkoo qabame obboleettii tan teeti qulqulluudha. Aboona jaalatin an tun eessan geessan? Ay tana eessan geessa? Eessan geessa? Ee ay Finfinneedhaan faa? Harashii gaadullooti? Wallahi zamaan atuun feeta urjii. Amaar tana eessan geessa? Qoy takkamii yaadda maar eessan geessan? Finfinneen faa? Urjiin teenya wallahi urjiin xiyyaa zamaan dhiisi. Na bareechuu jirta immoo mucootan yoo waan takka ta'e siitti gaafatama. Nama jaalatanii qusatanii urjii kana mee nuu qusadhu wallahi. Anni Ati garuu dhaga'i ati immoo booda dhaggeeffadhu maaru booda dhiiraa amanuu maarree maarree jettee waan hin jirre naasa'in gisee nannaa urjiin harka ol kannee footoo kan. Emoji mimaanii kan faa story manaa hin goggodhin. Yoomillee si urjii jalatti emoji mimaanii kata. Ayyaa ati urjii immoo ati immoo ati urjii amma an sin fadhu takka ji. Cufi tamaaruudhaa silkii maaruu cufi sitti hime. Maaruu nama nagaatii fi nama nagaa fi Tar takka silkii irra cufi. jaaladha. Dhaabbadhu. Hedduun si kabajaa hedduun si jaaladhaa maaruyyee zammaanuu daran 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 si jaaladhaan naaf jiraadhu umrii dheertuu fayyaa. Hamtuun sin arkin. Anillee sin jaalladha. Amiin. Hedduu galatoonfadhu nama jaarsa dabarsee si kanne. Maaruyyee nagaa annaa turii qaceelcheetiin dhufa. Ayyi ayyi. Hayyee maaruyyee. Hedduu galatoonfadhu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin hadawwiin teenya cilee Ayi. bishaan butishishin. Alhamdulillah itti akkamiyya. Alhamdulillah alhamdulillah. Mucoon ati garuu hedduu nama rakkoo qabu ni beektaa mirgi. Maaliifoo? Akkami si mi'aayee nyaatte jaarsa nama? Hokkee tana gasi dabre. Yoomin tuqee jaarsa namaa? Na tuquu deemta. Hin argoon nama na tuquu deemta. Bar tanaaf hin jee bar ati nan beektu namni na beeku jaarti teeti maaruu na beeka. Amma amantii fudhatte. Amma ati namallee ni dhabde bakka ammaarajii si didan. Way koomantiin gisee ati hin jirre bar zammaanuu zammaanuu jaarsa kee fide zammaanuu naan jaaniyer na arsaniir. Hayi. Jaarsa kee michoota maata badhaatu deema. An jaalala keessa seenuuf hin deema gisee akkanaa tan. Hanga su wal fuudhu Yoom hagamiif? Hanga maaruun dhuftu. Bu'a. Maali? Kanarratti moo? Hawaasa bud. Ataan. Hawaasa. Hawaasa namatti akkamiin nuuf Wallaahi mijoota iyyaa lafa fakkaati. Maqaan haalli deemu kaane bareedu. Haa ta'anii dhiisi. Amma adda nu baafta adda nu baafta inshallah. Hafeetu adda Waloo baafta. gurguruu. Gisee Ati nagaa qabdaa dhugaa sammaanoo si yaadette. Ijoolleen tun naqafamu jirti. Akkamiin yaadda wal baana duuba. Ija qulqulluun kun inni garaan nyaatanii. Simbaan follow back deebisi baqaati bareeddu. Ni buuna. Teenyuma dhistun. Wal beektanii? Namatti carraa. Laa waliin Amma beeknu. amma ol barra gaa. Amma ol barra teenyuma jala saraaran afur ijoolleen nama iyyaas. Shuuriin bakka akka argattan. Bar jala saraaranii warra biyya ala magaalaa nama godhe. Tun teenyuma Wanti dhiste. Dhaggeeffadhu yoo feete anaatu buusa. Aaboon hin buusin. Waaw. Bishaan Oo zammaanoo keenya jirta. nagaa qabda na yaaddee? Ee wallaahi hedduu takkaan si jaaladha akka obboleessatti. No la Namaan- magaalaa kana balleessanii bara bara miidiyaa kana akkamittiin fayyadaman? Usiyaa. Haa jirtu bakka nuti. Na jaalattee tigdee nan gammaduu deemu akka obboleessatti namaan jenna. Qalbii kan nama jajjabeessu. Dhuguma ishiin jala kana jirti yoo ganna darbiti yoo zammaanoo. Osoo yaada sin bahin ganna busti. Kunola goobas amma laala siistamni ati fayyadamte bareeda goobas. Anis akka obboleettitti hedduun si jaalladha. Ayyi. Akka obboleettitti. Koomantii jalatti bishaan inni sobde jaartii namaa teetti. Eenyu eenyu na fuudhe hoo? Awwa maaltu na fuudhe wallaahi hin qabu. As irraa barra. Obboleettiin jaartii majjaanii maal dubas jala waaqa taphaa oolan. Eenyu jaartii namaati? Yaa mana faaya jiru tokkoon daddaqaa warruma achirraa bishaan Ati maal achi goota?